السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم ناجرتان فيرا قبدني أكيسم فيا فنجيا قبدن أبدين قبا وردفتو تخيا فايجرو إيسا جرتي فايجرو إيسا خطي فايجرو مالف بدي هجامتو كمانتي هدون نجيجرا سنفو فايجرو إيسا جرتي مي بيخا فايجرو أوروميا جرتي Oromiyaa keessaan jira. Oromiyaa badhaatu qilleensa Oromiyaa jeetiin funfadhee jira. Akkasitti Oromiyaa keessaan jira. Faaya jiru Oromiyaa deemte Oromiyaa keessaa Direedawaan jira. Direedawaa biyya jaalalaa biyya maali jaansa rafiyaa? Biyyuma jaalalaa. Direedaa biyya jaalalaa biyya nama kabajju nama jaalattu nama simattu biyya saniin jira. Hanga isin na yaaddannin beeka hordoftoota kiyyaa akka na yaaddanis isinirraa mul'atti. Saniifuu anis isin daranin isin yaada. Isin daranin isin yaadee jira. Isin daranin isin jaaladha. Ammaaf garuu direedhaa waan hin jiruuf jecha xiqqashoo faamilii tiyyaa wajjinii xiqqoo isin irraanfadheetiin ture laakiin dilasii miti. Xiqqashumaan isin irraanfadhe amma laakiin deebiitiin jira. Direedhaa maaliif dhuftee jettanii na gaafachuun keessaniin oolamu direedhaa faamilii tiyyaa ilaaluu dhufe laakiin faamilii tiyyaa akkaan ittiin ilaala jee dhufis naaf hin taane akka rabbiin jeebichaatu tahee waan rabbiin fideen umma qeebalanii qeeballee jirra. Saniifuu faamilii tiyya yaada beetiin jira. Tarabbiin fidees taqabballee jirra. Hanga hafees faamilii tiyya keessaa yaada isaan baheetiin jira. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Viidiyoon amma dura obboleessa kiyyaaf maree gubbarratti rabbi faamilii teetii wajji wal si agarsiisu rabbi yaada si haa baasu isin hundinuu du'aayin haa gootan turte du'aayin teessan naa qeebalamtee jirti. Akka malee naa taate du'aayin teessan hundoo viidiyoo samareen turre baatii hun taane bar gamanumaan dhufe jechuudha karaa Oromiyaa karaa biyyattii agaddeebi'e jechuudha faamilii tiyyaa wajji wal argee faamilii tiyya yaada baheetiin jira. Alhamdulillahi rabbil aalamiin du'aayin teessan naa taate isinillee rabbii isiniif haa ta'u yaada muraada keessan rabbii isinii haa guutu. Akkaan yaada biyya kanatti rabbii isinillee yaada isin haa baasu jechuun du'aa isinii godha hordoftoota kiyyaa hedduun isin jaaladha. Namtuu niyyaasaa bika jiranitti rabbii haa guutuuf nutillee rabbiin yaadeenya bika jirutti rabbii nuuf haa guutu isinillee rabbii isinii haa guutu akka nuti yaadnu olitti rabbii nuuf haa ta'u nuti hundaa'u inshaa Allahu. Akkanaan isiniin jaa hordoftoota kiyyaa direedhaa isaan akkanatti shirshir isinii jechuun jira gaa. Lana garuu direedhaallee dilis deddeemee ganaa hin qufne ganaan deddeema. Ganaan deddeeme inshaallahu yoo rabbi jee ammaaf bikkuma takkaan dhaqamilee ganaa deddeemee hin baane yaada direedhaa ganaa hin baane waan hedduus lallaalee hin qufne inshaallahu ganaan lallaala. Teerraa isaantu diraamaa ajaa'ibaa takka isinii dalageetiin jira. Direedhaa keessatti diraamaa dhugaarratti hundaa'een isiniif dalage inshaallahu abdiidhaan eeggadha. Isiniif hin galla keessaa dalagamee jira gallakkisuu bichaatu hafee gallakkisna. Inshaallahu hordoftoota kiyya wallaahi ani hedduun isin jaaladha hedduun isin kabaja. Isin hordoftoota kiyya qofaa miti obboleeyyan kiyya lammii tiyya dhiiga kiyya waa hunda kiyya isin. Akkasumallee hedduun isin galatoomfadha. Galata guddaa wallaahi hedduun isin galatoomfadha. Yeroo gabaabduu keessatti YouTube irratti kaniin eegale yeroo gabaabduudha. Yeroo gabaabduu keessatti immoo hordoftoota hedduun horee hedduun jaalatan jechuudha. Sanii fi hedduun isin jaaladha hedduun isin galatoomfadha hedduun isin kabajallee ammallee as deebii namaan galatoomfachuu fedhuu jira. Maamilee tiyya hedduun si galatoomfadha hedduun si jaaladha. Ati obboleettii tiyya tanarra xiqqashoo dhalullee hin danda'a beeka maamilee tana laakiin ammoo akka obboleettiin irra xiqqashoo takka ilmoo osoo hin taane akka obboleettiin irra xiqqashootti naaf yaaddi hedduun si galatoomfadha soofillee hedduun galatoomfadha.
isin hundaa Fatiyaas namoo isin hundaa hedduun isin galatoomfadha. Waan hin jee haasawni narraa badee jira. Waan hin joon beeku. Baatii lama waan hin irraa tureef jechaan isaa haasawni narraa waliin lallaaqame wallaahi. Akkasii hedduun isin galatoomfadhaa. Isin hundaa hedduun isin galatoomfadhaa. Taa hordoftoota kiyya warra jireedha waallee hedduun isin galatoomfadhaa. Isin hundaa hordoftoota kiyya hundaa isin hundaa hedduun isin galatoomfadhaa. Hedduun isin jaaladha. Rafii haa qoqseen haantal. Oodakka as jiran maqaan faddiga intal qoqseen haa. Intal koo obboleeyyitii xiqqashoodha qaanfattee duute. Hedduun isaan kabajee jira beeka silaa piraankiidhaan hin turaam isaan godha. Warri keenya kun hin bebbeekani waa'ee yuutuub kana waa'ee piraanki kanaas hin beekan yoo aaranjeetiin isaan xiqqasho qusachuu jira. Inshaallah immoo irraa hin baasu ta'a waan isaan ammaan tana calcal isaan godhe kana isin irraa hin baasu ta'a. Akkasiin isin jaa hordoftoota kiyyaa. Maaligaa wanni biraa kan walitti dhaammannu maaligaa wayni irraanfadhee hordoftoota kiyya maal seetan ni beeytanii mi ammas du'aayinaa godhaa rabbiif jecha please du'aayinaa godhaa mi ammas du'aayin teessanta duraa naa taatee jirti ammallee du'aayin barbaada. Du'aayin barbaada ammallee mee du'aayinaa godhaa yaaboo wallaahi. Koronaa jaanii oliin deebi'a giseen joo karaan cufamee jira. Koronaadhaaf karaan cufamee jira. Baay'izawee mucaa kiyya tokko Naayiroobitti dhiisee anaaf mucoon ta'e xiqqashoon as jirra. Koronaadhaa karaan cufamee jaanii yeroon ol deebi'uun beeku rabbii beekaa yaada mataan shirshirnee jira amma fa'aa wallaahi. Saniifuu du'aayinaa godhaa du'aayii teessan beekaa ittiin milkaa'e. Saniifin isiniin jaa du'aayinaa godhaa. Inshaa Allahu rabbii. Mucaa kiyyaa wajjin walitti akka nu deebisu du'aayinaa godhaa hedduu yaadee jira mucaa kiyyaa du'aayinaa godhaa mee wallaahi piliis du'aayin teessan beekaa wallaahi lafa buutu waan biraallee hedduu jira. Tanuma mucaa kanatti amma fardiin tanuma tanatti du'aayinaa godha inshaallah ta biraatis suutaan naaf gootan akkanaa gootan nin beekaa niyyaatee rabbis yaa guutu jaati du'aayinaa godhaa niyyaatti bikka takkatti jechuudha. Niyyaa keessatti waa hundaatu mul'ata isinillee niyyaa teessan rabbii isin yaa guutu akka isin feetanii olitti rabbii isin yaa ta'u anillee niyyaate rabbii yaa guutu jaati du'aayinaa godhaa taan immoo mucaa keetii hojii rabbii wal si agarsiisu jaati du'aayinaa godhaa karaan cufame jaanii qalbiin hedduu na cabxee jirti du'aayinaa godhaan isin jaa hordoftoota kiyyaa. Koronaa kanallee rabbi nurraa haa qabu anuu amma cuccufamee jira wallee isa jeetiin waswaasu jira. Heddummaati jechuun jiranii rabbi nurraa haa qabu koronaa kanaas inshaa Allahu nagiya nu haa godhu dhukkuba nuti hin dandeenye hunda rabbi nurraa haa qabu nurraa haa kaasu jennee du'aayii godhanna. Akkasiin isiniin jaa hordoftoota kiyya dhufeetiin jira diraamaan isin hojjedha kanas yoo rabbi jee salaasaa isiniif hin gallakiisa. Eenyu wajjin hojjedhe ni beektan isaanuu Alishoo artist Alishoo wajjin hojjedhe Alishoo jaaniin artist Alishoo wajjin hojjedhe inshaallahu bareedaa jeetiin abdii qaba isiniif hin gallakiisaa inshaallahu yoo rabbi jee salaasaa isiniin ni xumurama salaasaa irratti isin walii darba yoo rabbi jee abdiidhaan na eeggadhaa na faana turaa. Ani ta viidiyoo tana isin martee faaya jiruuti ni beeytanii waa isin kofalchisuun fedha garuu haasawaa fi koflaa fi maareen hundina irraa badee jira irraanfadhe wallaahi irraanfadhe hittaa dalagaallee irraanfadhe wallaahi yaanni kiyya kara biraa jira dalagaa hunda irraanfadhe rabbumaa jira inshaallahu. Garaan gisee bikka jirtu beektaa waan takka illee yaaduu hin dandeessu sammuun si yaaddu yaadni kee harma san jira
qaama keetii irraa illee nashaaxan harkattuu qalbiin ta'e waa hundi kee amma achumatti hidhaa jira mucuma kiyya biratti hidhaa waan jiruuf jecha waan takka illee dalaguu fi sossoolee dadhabeetiin jiran humaan taa'a mana keessaa sun akkanumatti hin taa'a mana irraa illee gabba'uu na dabbare saniifuu inshaallah du'aayin haa godhaa du'aayin ta'e san akka fiinxana baastuun hin beeka waa hundattuu du'aayin bareedduudha obboleeyyan du'aayii wal dubaa walii godhan numa milkaawanii anillee bikaan jirutti isiniif hin godha isinillee naa godha inshaallah du'aayin walii hin dagannu wal bira akka jiraannu abdiin qaba inshaallah isiniin jaalladha isiniin kabaja hordoftoota kiyya isinii dhufee kun jira abshiriin isiniin ja'a hanga wal agarrutti nageetti naa tura nageetti.